Ashama akkam jirtu daawwattoota keenya nageenyi badhaadha dilbata gaarii MN Plus qorii keenya daawwachaa dabarsaa akka jirtan abdii guddaadha kan qabnu egaa sa'aatiin kun sa'aatii qophii qora sammuuti qophii keenya qora sammuutiin gaaffilee bohaarsoo bashannansiisoo isin hin yaadne akkasumas namoonni gaafataman illee hin yaadne gaggaafachaas waliin akkasumas namoota gaafataman waliin yeroo bareedaa itti dabarsina egaa har'as kanumaaf qophoofneeti kan jirru amma kan argamnu kutaa magaalaa Nifaas Silk Laaftooti namootni naannoo kanatti argamanii gaaffilee irra gaafataman haala kamiin deebisuu akkasumas immoo har'a maaltu gaafatama kan jedhu abdiidha mana keessan teessanii akka nu daawwattan gamanumaan sidaaf feerreerraa gara qophiitti ceenaa turtii gaarii qabaadha. Akkam jirta? Nagaadha. Nagaadha ni? Jirra. Walhaa barbaanyu jedhu. Maqaa kiyya Bilaal Hussein jedhama. Bilaal. Zarihuun hin jedhama. Zarihuun. Ati hin jedhamtu? Jireenya Wayyeessaan jedhama. Daraartuu. Fallaqa Caalaan jedhama. Hawwiin jedhama. Yeroo ganama ciisicharraa kaanu dhiirota moo shamarrantu bakka ciisicha isaanii sirriitti hafatee ka'aa jettee yaaddu? Inni namarratti hundaa'a. Fakkeenya gaafa isin jedhu namoonni tokko tokko dubartoota jechuu danda'u. Sababni isaa qulqullina irratti xiyyeeffatu jechuudhaaf jechuudha. Garuu kun dirqama dubartoota jechuu hin dandeenye jechuudha. Sababni isaa namni qulqullina ofii eegu kamiyyuu dhiira dubartii osoo hin jenne maaliif dhiironni irreen raawwatu jechuudha. Garuu ati yeroo ganama kaatu sifa obboleettii qabdaamti? Sifa obboleettii kee keessaa eetu sirriitti qulqulleessee kaa'a iddoo aafatee kaa'a? Ishee. Ishee kanaaf amma dubartiin jechuu hin dandeenyu ree? Nikkoo kanaaf hin siin jedhu. Ati hin jira jettu? Anis akkuma inni jedhe namarratti hundaa'an jira. Garuu dhiirri kun baay'inaan waan ariifatee ganama ka'uuf shamarran namatti qulqulleessa jedhee yaada. Ariitii daaree kun amma? Ariitiidha chaar taaree? Kana shamarran mattanii shamarran uummatanii ta'a. Shamarran. Shamarran? Maaliif? Gatii shamarree taasifa akkasii chaartamoo maali? Hojii shamarree. Akkam? Fakkeenyaaf amma abbaan mana ciisaan kaa'a. Isaa booda ni qannaa yookaan hojii dhaabbabbaa shamarreen immoo sirriitti haftee qulqulleessite kaati. Kaati jechuudha. Kanaafuu dhiironni akkuma keessaa ba'anii gara hojii isaaniitti deemuu jechaadha. Dhiiran jaa. Akkaataan itti jette xiiqii wayii fakkaata. Xiiqii. Dhiira kuni dhiirota ta'uu qaba. Riilii matu yeroo Gatii dhiira taateef moo waan dhiira taateef moo tarii? akkasii jechuun riilii jirutu waan akkasitti beekta. Waanuma riyaalitii jiru naa ta'e beekta. Akkam? Fakkeenyaaf ganama shamarran yeroo ka'an mana isaanii qulqulleeffachuuf baay'ee isaanii itti hin ba'an beekta. Mi'a aksimamii dhiirri kun dafee waan sana sirreeffatee hojii sana deemuu barbaada jechuudha. Sirreeffataa jechuudha. Sirreeffata. Kanaafuu amma dhiira qophaa jiraatu shamarree qophaa jiraatu keessa ganama kee kan manaa ba'ee deemu shamarran hin chaartatti. Dhiirri garuu nafata sirriitti. Ati akkam goota garuu? Ani akka kiyyaatti Sifa obboleettii kee keessa eetu ganama sirriitti iddoo ciisicha isaa sirreeffatee hafatee manaa gadi ba'a. Suma obboleettiin keessa ilaalaa jirti taana yoo sobaa jirta ta'e. Sobaan jiru dhugumatti yaa. Shamarranidha malee. Shamarran lakkii waan shamarra taateef natti fakkaata. Lakki gahee shamarranidha. Gahee shamarranii akkam? Sun algaa fi kan ka'u shamarranii garuu iddoo tokko tokkotti dhiirris jira miti ree fakkeenyaaf hojii dubarri barii baati yoo taate inni mooteellaa fa'aa ba'a yoo ta'e sirreessee deemuun isaafis ga'eessaadha. Barbaachisaadha dubara duwwaas hin taane dhiiraafis jechuudha. Iddoo tokko tokkotti irra caalaan isaa dubararra jira jechuuf. Amma dhiira qophaa jiraatu shamarra qophaa jiraatu salaaxee jennu sana keessaa yeroo ganama ka'u iddoo ciisicha isaa yookiin iddoo irra ciisaa ture ganamaan ka'ee sirreeffatee kan gara hojii isaatti deemu irra jireessaan eenyudha itti tareetamu? Inni dhiiradha. Dhiiradha. Kan sirreeffatu moo? Ani sirreeffatiin deemu malee. Kan sirreeffatiin deemu? Kan sirreeffatee deemu garuu dubaradha. Dhiirri akkuma keessaa ciisaa bu'eeni. Zim jedhee fa'aa sokka. Ka'ee ba'ee deemuu danda'a hojii isaatti. Dubartoota. Dubartoota. Jeetii yaada. Warri dubartootaa cimoodha jechaa karaa kana. Maaliif dhiironni maaliif sirriitti akka dubartootaatti hin qulqulleessatan yookiin hin sirreessan? Dhiirotas hunda osoo hin ta'in dabreetti malee dubartiillee ga'uu baatan hanga takka. Maaliif itti yaadda garuu maaliif irra jireessan shamarran ta'anii itti yaadda? Hojiin kun kan keenyaa miti kan dubartootaati jaanii waan yaadaniif jeetii yaada. Sirreessuun kun kan keenya miti jedhanii yaadatta? Akkas jaanii warra yaadatu. Ati akkamidha?
Anillee numaan soojii yaada. Siifa obboleettii kee keessaa eeyyota irra jira isaan bakka ciisicha isaa ganama yeroo qulqulleeffatu. Isiidha jee yaada. Heerri mootummaa federaalaa Itoophiyaa bara kam raga'e? 85. Shan. Kamti yaadachuu dandeessa akkasitti? Maalirraa kana? Bara sana yeroo mootummaan wayyaanee fi dargii natti fakkaata. Walirra fuudhiinsa yeroo godhan sanarraa kaasee ragga jedhee yaada. Asoo bara kamitti? Gaaficha illee Heerri mootummaa federaalawaa dimokiraataa Itoophiyaa bara kam raga'e? Heerri amma ittiin bulaa jirra. konstitushiniin biyya Mallas Zeenaawiin erga dhufee bara 1991 Bara 1980 meeqa? Moo 90? 91 naannoo sana ergiyaasii miti an saddeqaan 91 Kanaafuu murtoo kana daawwattootaaf dhiisna. 2006 Maalirraa kaatee akkasitti? Jalseetiin maalti? Waan nageesse qabdaa yeroo Waan nageen qabna. bara 1990 sagaltama? Bara 1990 durmaa jennee baratee yaadattu isa dur baran akkam siifichi irratti siviilii kana turre irra meeqa waggaa meeqa eegga irra kanaafuu sagaltamichaa irratti arragge bara 1990 sagaltamijaa Sagaltamii waan akkasii. meetil maama 1999. 1987. ammaaf barataadha konkolaataa qabda jedhee namanu qabaachus garuu dandeessa qabdu miti mee gara fuulduraatti konkolaataa osoo bitatte maal jettee si barreeffatta konkolaataa harkee irratti ani waan hin jiru qabu garuu inda duraa waaqayyoon galateeffaa waaqayyoon galateeffaa jechuun waa waaqayyoon jechoota isa irra nama barreessa irratti immoo yaa'u waan aktivistii Oromoota kana waan jijjiiru kan waan siyaasaa siyaasa miti siyaasa jechuun siyaasni adda aktivistii waan jiru jechoonni jiru ture hayyoonni waan jejjaan tokko achi keessatti nama maxxansa maaliif fakkeenyaaf jecha hayyoota barreeffachuu dandeessu keessaa kan jaalattu keessaa tokko naaf barreessi kan hayyuu kami fakkeenyaaf Hacaaluu Hundeessaa jechuun hundumti keenya hin jaalanna waan ta'eef jechoota isaa keessaa bakka waan tokko waan fudhatama qabu tokko nan barreessa amma fakkeenya waan tokko gara fuulduraatti namni fakkeenyaaf konkolaataa san keessa seene namicha miti kan seenuu danda'u jechuudha moor namni biraatis seenee laaluu danda'a namni sun gaafa achi keessa san seene makiina san keessa jecha sana waan tokko irraa baratee deemuu danda'a makiina keessa kan seenu bichaa daandii sana yookiin kaffallee deemuu miti yeroo tokko achi keessa laalanii waan meeqa jechoota baay'ee hubachuu danda'u jechuudha Amaariffaan Ingiliffaan waan ta'e Oromiffaan barreeffaa hin jiru waan ta'e achi keessa yaada waan baay'ee hubachuu danda'a. Barreeffama waaqayyo jira kan jedhu. Waaqayyo jira maaf jaallatte? Ala nan jaalladhati wanti raha waaqayyo faana konkolaatichi waan tokko ta'uu hin danda'u waaqayyo jira waan ta'eef faana jira waan ta'eef. Konkolaataan homaayyuu hin ta'u achi keessatti barreeffattee deemte. Homaayyuu hin ta'u. Konkolaataa yookiin taaksii irraa barreeffamoota maxxanfaman ilaaltee kamtu si hawwatee beeka? Xiskii na hawwatee beeka. Xiskii maal jedhu? Jesus kan jedhu bakka waan kana kan. Jesus kan jedhu si hawwatee beeka? Maal jedheen barreessisee hobsiin qaqqabdaa waan jedhu. Maaliif hobsiin qaqqabdaa? Amma namoonni umuriin isaanii deemee konkolaataa bitu. Umuriin isaanii deemee gara qabeenyaatti dhufu. Kanaaf baay'ee dadhabbiidhaan booda qabeenya waan argataniif hobsiin qaqqabdaa waan jedhamu maxxansa. Qabeenyi yeroo umuriin deemaa dhufa ichaarta. Dargaggoota kana abdii kuchisiisuudhaaf ati maal? Yaa'u isaanis dadhabanii erga achisi kan qabeenya harka dhufu. Hobsii qaqqabdaa jedhanii ati maal? Ani kan kana naa godhe siidhaa waaqayyo guddaa waaqayyo koo naaf galatoomedhe waaqa kan galata dhiyeessa. Kan kana naaf godhe siidhaa waaqa koo Galanni siif haa ta'u. maaliif? Maaliif jechuun ergi xammaa hoo godhattee naan jette kana godhachuudhaaf dammoo ani waa'ee koo waan hin beeku isaaf dammoo osoo nan hin beekin waan ta'e isaan isatu namaaf taasise jechuudha.
Kaayyoon kun naa milkaa'eessa jechuun hin danda'a. Kun baay'eedha kan jiru. Kaayyoon koo naa milkaa'ee jettee barreeffatte. Kakuun namallee yaasifachuu hin danda'a malee. Of ta'e kan jedhu. Of ta'e? Maaliif? Hin jaaladha jecha kana. Of ta'e jiraachuu waan hin jaaladhu. Kanaafuu namaan of ta'e jettaare? Of ta'anii akka jiraatan. Achumaan illee ergaan dabarsuu hin jaaladha. Of ta'e jettaa daawwattoota ammaa itti amma? Of ta'aa jiraadhaa dhaan jaa. Of ta'anii jiraachuun akkami? Of ta'anii jiraachuu waan guddaadha. Akkam? Of ta'anii jiraachuu waan guddaadha. Ofuma itti amananii jiraachuu jechuudha. Ofitti amananii jiraachuu jechuudha. Kanaan dura Ofitti amantummaadhaan jiraachuu jechuudha. Taaksii keessatti kanaan dura yeroo imaltu barreeffama akkamii faatu si hawwatee beeka? Barreeffama na hawwate keessa jecha afaan Oromoo si beekamoo maal kan jiru tokko qubee si godhanii tu godhanii beekaa siitu beekaa kan jiru. Siitu beekaa? Siitu beekaa jaa afaan Oromoo fi Ingiliffaa wal makanii. Si hawwate? Baay'ee na hawwate. Maaliif? Jechichi afaan Oromoo beekaa kan jiru qofa kun siin Ingiliffaadha tuunis nambara waan ta'eef walitti fidanii na hawwata baay'ee. Namoonni afur osoo karaa irratti wal arganii yeroo meeqa wal dubbisuu danda'u itti yaadda? Yeroo afurta. Yeroo afur? Yeroo Akkami? jarreen sun afuri inni tokko isa tokko qabata inni tokko isa tokko gaafata inni tokko isa tokko gaafata kanaafuu afur ta'ee jecha. Yeroo afur? Maal ta'e? Hayi jechuun nagaa nam tokko faana nagaafatte waan ta'eef namni sun afur isoo ta'e tokko tokko ol gaafate jedhu hundi isaaniitu. Kana jechuun dabilii lakkaa'an sunis san tokkuma gaafata. Fakkeenyaaf isa waliin kaasnee gaafa nama afur yoo taanu si gizee tokko qofa si gaafata. Nama biraatis deebi'ee gaafachuudhaaf nan danda'a. Gin nam tokkicha gisuma tokkoon gaafata. Gizee lama. Tokko tokko jechuudha. Akkam? Fakkeenyaaf amma ani fi ishiin tokko wajjin deemna yoo ta'e dura wal dubbifne jechuudha. Isaan sana lamaanitti yoo dhufne ishii tokko nagaa gaafne ishii tokko bakka gizee lama jechuudha. Yeroo jaataa Yeroo afur? taa'adha. Ani koo barataa akkaawuntingii kuni herrega irratti hin amanu. Mee na amansiisi. Tokko hiriyoonni afuruufani ani keessaa nama tokko nagaa. Nagaa yeroo ja'a. Nagaa jettee namoota saniin gaafata sunis hin gaafata. Kanaafuu isaan immoo nama afuridha meeqa taa'ari? Nama sadii taa'u kan namni tokko ana ta'e achi keessa inni sun deemee yeroo gaafatu nama sadii ta'a. Kanaafuu yeroo sadii? Yeroo sadii ja'a ta'a. Yeroo sadii yeroo ja'a. Namoonni arfan sun immoo afur ta'anii walitti dhufanii lama lamaan si'a lama. Si'a lama jechuun meeqa jechuudha? Nama afurtu walitti dhufu. Namni afur akkatti wal arganii tokko dubbisa tokko dubbisa kaa. Siin takkaan dubbisaa lama walitti dhufee lama ta'a. Yeroo lama ta'a. Kanaafuu yeroo lama. Namni afur yeroo takka. Maaliif? Nama afur hin jenne? Kanas takka dubbistaa sanis takka bakka. Dhugaa? Ababa Biqilaa fiigicha hagamiitii fiigeetu kan inni meedaalii warqee argate Roomii irratti? 10,000. 10,000. Fiigicha meetira 10,000. 10,000. Meetira 10,000? Meetira 10,000 Roomitti fiigee meedaalii warqee argate jechuudha. 10,000. 10,000. 10,000 fiigee? 10,000. Maaraatoonii fiigeeti. Kiiloomeetira meeqa jechuudha? Maaraatoon jechuun kiiloomeetira 42. Giraamni kumni tokko kiiloogiraama meeqa ta'a? Giraamni kumni tokko kiiloogiraama meeqa ta'a? Kumni tokko giraama meeqa ta'a? 3,000 moo? 3,000. Kiiloogiraama 3,000 moo? Giraamni kumni tokko jechuudha. 2,000 jecha. Kiiloogiraama 2,000. Kiiloogiraamni kumni tokko giraama meeqa ta'a itti yaadda? Kiloogiraamni kumni tokko. Giraama 2,000. Giraamii 2,000. Giraamni tokko kumni tokko kiiloo giraama
dhibba tokko. Dhibba tokko. Kiiloogiraamni kumni tokko giraamii meeqa ta'uu danda'a? Kuma tokko ta'a walum jala jijjiira. Akkam? Bakka wal jijjiira. Giraamni kumni tokko kiiloogiraama dhibba tokko yoo ta'e dhibbi tokko kiiloogiraamni immoo kuma tokko giraamidha. Herreega. Ato giraamni kumni tokko kiiloogiraama meeqa ta'uu danda'a? Tokko. Kiiloogiraama tokko. Kiiloogiraamni kumni tokko immoo giraama meeqa ta'uu danda'a? Duubatti deebi'ee jechuudha firaakshini isaati. Akkam? Kana jechuun kiiloogiraamni tokko giraamatti gaafa kuma tokko ta'u as deebisuun isaa simpiliidha jechuudha. Zeeroo naxib ምናምን ብለህ አንድ ነው። ዜሮ ነጥብ አንድ ማለት አይደለም እንጂ ዜሮ ነጥብ አንድ ማለት 10 ግራም ማለት እኮ ግራምኒ tokko kiiloogiraamni tokko giraama kuma tokko gaafa kiiloo ማለት kuma ta'uu isaa ta'e. እና gaafa as deebisni sanuma jechuudha. Maaliif jechuun naxiba gidduu zeeroo san deebisna jechuudha. Zeeroo tuqaa 000 tokko jechuudha. Giraamni kumni tokko kiiloogiraam 5,000. Kiiloogiraamni kumni tokko giraama meeqa ta'etti? Tilmaamaan malee. Tilmaamee ammas Kiiloogiraamni kumni tokko giraama meeqa ta'a? giraama 3,000 kan ta'u. 3,000. 3,000 Giraamni kumni tokko kiloogiraama 1,000 ta'a. Kiiloogiraamni kumni tokko giraama gamii ta'uu danda'a? Giraama 1,000. 10,000. 10,000? Akkam akkamiin baay'istee? Giraamiin tokko jechuun kiloogiraamni takka. Kiloogiraamni takka giraama 1,000 takkaami. Saniin baay'isee. Suuraa tokko sitti argisiisa. Namni asirra jiru kuni yookiin suuraa naata asirratti argaa jirtu kuni namni suuraa kanarra jiru eenyutti yaadu? Nama beekamaadha. Abbabeedha. Abbabee Biqilaa. Yaalisi maasirritti. Yookaan? Kanaaf Abbabee Biqilaa ta'e jechuudha kan. Weellisaa wayii hin beekan. Weellisaa eenyu? Yaali faayaan. Nama beekamaa tokkodha kana. Beekamaadha garuu haaraan ulfaataa. Eessuutti fakkaataadha. Afaan koo keessa raanchii abalachuun dadhabee dhugaa rabbii. Weellisaa akkamii? Maqaan isaa afaan koo keessa jira garuu si yaadachuun dadhabee. Garuu weellisaadha. Akka malee bakka. Taaddasaa Birruuti. Taaddasa Birruu. Taaddasa Birruu atis. Atis Taaddasa Birruu. Namni. Taaddasaa Birruu. Tuma suuraa isaas itti argisiisi immoo. Eeyyudha? Jiraaf Taaddasaa Birruu yookiin Agarii Tulluu. Jeneraal Taaddasa Birruu yookiin Agarii Tulluu. kanaafuu lamaan keessaa Agarii Tulluu. Agarii Tulluu. Kottu. Dabalee dabalee yaada, dabalee dabalee yaada, dabalee dabalee. Itu suur. Ada si deema? Jechuun yaa Qaarabsee. an si fedhu si malee moo? Ani si fedhu si malee maarra itti xumuruuf yaalika. Ada si deema? Dabalee yaada an si fedhu si malee shaggee Shaggeen salafaalee. Kanaafuu amma sagalee dhaanaa jirtaa jira. Dabalee dabalee ni yaada, dabalee dabalee ni yaada, dabalee dabalee. an si fedhu malee yaada shaggeen tala. Dabalee dabalee ni yaada, dabalee dabalee ni yaada, dabalee dabalee. Shaggaan Oromoo yaada. Eessatti kaa? Ammas kana gararraa waan beeku natti fakkaata. Kanuma beektaa? Dhaga'uu malee baay'ee afaaniin hin sirbu beektaa? Dabalee dabalee ni yaada, dabalee dabalee ni yaada, dabalee dabalee. Shaggaan Oromoo yaada. Kulleen Oromoo yaada. Kulleen Oromoo. Ata naaf beektaa kan naaf beektu qabdaa? Ani moo
إيه Maal? سرب أرتست علي محمد برا Tole, naaf himi. سرب علي محمد برا كيسا كان جالده هاتي تيني تكامل تودن باسي كان جو Mee naasif? أنو باي نيجي لكن Nyaali. ربي مو هو نمو معها كان سير جلسي وكمو هو نمو معها كان سير جلسي هاتي تيني تكا مالتو أدان نباسي أمان تيني تكا مالتو أدان نباسي مالتو أدان نباسي أبولو أسي تكدو بانا أبولو أسي تكدو بانا والجبال سيتي كتو الغرفنا كتو الغرفنا Waa, kat. Addis miidiyaa neetwork daawwattee beektaa? نداود Karaa maalii daawwatta? كرا يوتيوب نداود Yuutuubii. Feesbuukii akka qabnu beektaa yookiin Addis miidiyaa neetwork peejii feesbuukii بيجي خيسن نقف fooloo goota? Fooloo gootee taanaan achirratti sagantaalee barbaade daawwachuu dandeessu. Galatoom. ايش قالت ما Isachi gootanii sagantaalee achirratti daawwachuu dandeessu. Oh, fooloo gootee tagal fooloo gootee. Fooloo gootee. Kuno. Fooloo gootee. Hayyee daawwattoota keenya akkam ture qophiin keenya guyyaa har'aa qophii keenya qora sammuu guyyaa har'aatiin akka bohaartan akka bashannantan akka moorraa barattan abdii guddaadha qabna homaa shakkii hin qabnu egaa qophiin keenya qora sammuu guyyaa har'aaf qopheeffanne kana fakkaatatti qophii waliin Anayyaaltuu Geetaanen ture torban akkasuma qophii wal fakkaataa akkasumas immoo gaaffilee bashannansuuf bohaarsoo ta'an kanneen biroo qabachuudhaan namoota illee akkasuma adda biraa qabachuudhaan haga deebinee wal arginutti turtii gaarii qabaadha.